Waltajjii marii uummataa magaalaa Finfinnee waliin tibbana paartiin badhaadhinaa geggeesse ilaalchisuun AMN waliin gaaffiif deebii kan taasisan waajjira paartii badhaadhinaa damee Finfinneetti hoogganaan damee miidiyaa fi kominikeeshinii obbo Abdulrazaq Jimaa mariin geggeeffame karoora paartiin badhaadhinaa qabatee fedhii uummataan wal simsiisuuf yaadameeti jedhan. Kallattii mootummaan biyya bulchaa jiruu fi paartii mootummaa kana hoogganu yaa'ii isaa erga geggeessee booda kallattiilee kaawwateetiin waggoota sadan dhufaniif itti hojjedha jedhee kaawwate fedhii uummataan wal simsiisuudhaa fi waan uummanni jedhu immoo dhageeffateetiin uummata qaama furmaata rakkoolee biyyi itti jirtu waan uummanni haa dalagamuu barbaadu keessatti uummanni hirmaataa akka ta'u. Gochuudhaaf yaadameeti. Waltajjii marii magaalichaatti geggeeffame bakka bu'ootaa hawaasaa hunda kan hirmaachise waltajjii banaa fi bilisummaan yaadni uummataa itti dhaggeeffatame ta'us dubbatan obbo Abdulrazaq. Waltajjii baay'ee banaa waltajjii namoonni adda addaa abbaan yaada qaba jedhee dhufeetti akka itti hirmaatu godhameedha. Waltajjii namoonni bilisaan yaada isaanii itti kennatanii sirritti dhaggeeffatamanii amantummaa. Mootummaa kanarraa paartii kanarraa qabanis itti agarsiisanii maaliidhaaf waan tokko yoo naa dalagda jedhee si namanne aaniin dhufeetiin rakkoo kiyya sitti machuudhaaf wanti bahuuf hin jiru naa namoonni hedduu seenuudhaaf fedhii agarsiisanii namoonni gugurdaan yaada bilchaataa qabanis waan biyya kana ceessisu waan kallattii paartii kanaas gargaaru namoota. Yaada gugurdaa qabantu seenanii yaadatti kennaniidha. Namoonni waltajjii marichaa irratti hirmaatan. Daangeffama tokko malee rakkoo isaanii amanamtummaan paartiif dhiheessanii jirus kan jedhan obbo Abdulrazaq waltajjiin geggeeffame uummata gaafataa qofa osoo hin taane abbaa furmaataa gochuu fi marii daangaa siyaasaaf miseensa paartiin hin danda'amne kan fedhiin uummata bal'aa itti calaqqise ta'us adda godhas jedhaniiru. Waltajjiin kunniin banaa ta'anii siyaasaan odoo naxiramne miseensummaa paartiitiin osoo naxiramne nama aantummaa mootummaa qabuun osoo naxiramne. Abbaan barbaade dhufee achirratti namoonni yaada adda addaa qaban amma dhaabbilee miidiyaarraa namootni jiran dhufanii naannoo aartiitti namootni hojii qaban atileetonni dhufanii akka asirratti yaada qaban kallattii fulduraatiif waan galtee ta'u akka kennaniif banaa godhamuun kun baay'ee waan adda isa godhu jedhee yaada qabxiileen kunneen. Paartiin badhaadhinaa marii uummataa kanarraa yaada karoora gabbisu gaarii kan argatee fi waltajjii karoorri fi fedhiin uummataa walsimuu ittiin madaalus ta'u obbo Abdulrazaq kan kaasan. Wanti mootummaan akka paartiin biyya bulchaa mootummaa bulchaa jiru akka kallattiitti kaawwatee fi wanti uummanni kaase walsimaadha. Kanaafuu wanti mootummaan yaadaarus wanti uummanni barbaadaa jirus tokko ta'ee argamee jira jechuudha. Walitti dhihaata awwaliin deemu. Baay'een isaa tokko kaanis walitti dhiyaataa fi awwaliin deemu ta'uun isaa waan karoorfame keessaa wal simsiisuu waan jedhu waan ta'eef tokko kana. Lammaffaa ammoo uummata dhageeffachuudhaaf waan uummanni nuun jedhu sadarkaa inni uummanni itti nu laalu dhageeffachuudhaa fi uummanni ammoo haala kamiin akka mootummaa waliin qindaa'ee hojjechuu qabu adda baafachuu fi kan deemame. Kanarrattis uummanni sirriitti dhageeffatame jira. Baay'ee karaa dimokiraatawaa ta'een osoo sodaan tokkoon jiraatin namni waan yaadu onneerra akka furmaata barbaadutti akka qeequtti odoo hin taane akka nama furmaata barbaadutti waan kaaseef gama kanaanis wanti yaadame galma ga'ee jira jedheetu yaadaa. Gaaffii uummataa fudhatee karoora fedhii uummataan wal simu diriirsuun waan uummannii fi biyya irraa eegu hojjechuun jijjiirama barbaadamu dhugoomsuuf akka hojjetus ibsanii jiru obbo Abdulrazaq.